Yooyaa harka fuunee isinii jedha jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaayinaalii abee loof kan taatanii nagaan araarree waaqayyoo golaaf bakka jirtan mana jirtanitti nagaan isiniif abaay'atu jechuun jaaladhaa. Egaa hordoftoota kiyyaa baga nagaan dhuftan hundumti keessanillee isin jaaladha obboleewwan kiyyaa. karaa hundumaa warrina jajjabeessaa abshirsiif jarraa si jabeessinaa jabaadhuu naan jettanii galatooma asumarraan isiniin jechuun jaaladha. Akkasumas immoo obboloonni kiyyaa biyya alaa biyya keessaa haala hundumaa bakka hundumaa jirtanii bakka guyyaa cuuphaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin isin ga'e baay'een keessan egaa waa baay'eetu isinitti dhaga'amuu ni danda'a jechuudha. Maaliif wanta dur keessa dabarsinee ayyaanni dhufee uffata haaraa uffannaa akkasumallee mana keessaa gusgus yeroo jennu wanti tokko namatti dhaga'ama jechuudha. Egaa namni tokko lafa dhalatetti hinaafu namni chaalenjii adda addaa keessa darbaa malee lafa dhalatetti hinaafu. Kanaafiyyuu waaqayyo inni haalanuu mijeessee akka nuti gar tokkorraa gara tokko tochoone waa tokko ejjennee jijjiiramuudhaaf inni haalanuu mijeessillee haa ulfaatu asumarraan jechuun jaaladha. Egaa gara mata duree koo har'aatti yeroon darbu jechuudha. Mata dureen kiyyaa har'aa fi ayyaanni har'aallee xiqqoo waan wal fakkaatu natti fakkaata. Maaliif yoo jettanii egaa namni tokko jechuudha akka mata duree kiyya har'aatti namni nama yeroo arrabsu maaliif biyya alaa deemte utuu baratteetta ta'e osoo nama taatee osoo maatiin keetii waan baay'ee siniin jedha. Kana maaliif maatiin kee amma warri fakkeenya maatiin keessaan qabeenya qaban maatii qabeenya qaban keessaa hagamaa qabaatan qotiyyoolee lafaallee maatiin keessan qabeenya hangamiyyuu haa qabaatan baay'ee dureessadha. Gabaroota gashaniillee hojjechiifatu. Isin garuu isuma sanallee gadi qaxxi gootanii dhiistanii kan biyya arabaa ufsan baay'eetu jira. Tokko lammaffaa immoo namoonni baay'een keessan barattanii kan akkuma warra kaanii biiroo keessa teessanii barreessuu, dubbisuu, hojjechuu, jijjiiramuu kan dandeessan dhiistanii dhuftan ni jirtu. Kaan immoo waan itti baratu abiillee haalli jireenya mirirri godhee kan biyyaa ba'ee jira. Kaan immoo maatii isaa gargaaruufillee kan biyyaa ba'etu jira. Hundumti keenya gaafa manaa baanee kaayyoo manaa baaneef karoora manaa baaneef yaada manaa baaneef qabna. Kanaaf jennaan egaa namoota baay'een jecha namatti daddarbatu. Jechi yeroo isinitti darbatamu waan baay'ee isiniin jedhu. Fakkeenyaaf siqiqqisiin jechuu danda'a. Akka kiyyatti amma maaliif jettaa amma biyya arabaarraa yeroo jedhanii waan nama qaanfachiisu nama fakkeessa. Dura ture yeroon biyya arabaa dhufee dhugaa dubbachuuf egaan dura feesbuukii waan tokko banee nagaadhaan maaloodhaan yeroo jedhan hin jirasa nagaadhaan jedha. Mee maaliif jettaa yeroo jedhan garuu waan ani jedhu sana himuu nan qaanfadha. Maaliif jedhaa baqa irran dabarsa waan ani jedhu kana irran dabarsa mana nan qulqulleessa jechuu nan sodaadha. Uffatallee nan miica nan tokkosa jechuu nan sodaadha. Isuma biyyattan dhabee dhufe sana jechuudha. Biyyatti isumayyuu kan dhabee dhufe sana jechuudha. Isumayyuu immoo namoonni har'a uffata sana miicuu, shinti beetii kanallee dhiquu, nyaata kanallee qulqulleessuu itti qaanfatan jira. Akkasumas immoo isumayyuu immoo kan dhabanii imimmaan xiphi godhanii boo'antu jiru. Dhugaa dubbachuuf yeroo itti yaadnee ilaallu namoota meeqatu carraa nuti har'a arganne kana argachuudhaaf baay'ee tokko rakkatee namaan gubbootiin maalootiin dhabee jira. Daldaalaa meeqatus immoo baay'een keenya kan beeknu obbolootuma keenya
firootuma keenya biyya Arabaa fiduudhaaf nuti mataa keenya yeroo itti yaallee daldalaan meeqa birrii keenya nyaate taa'ellee ni jira. Garuu immoo yeroo namni jechan taaneen karaan taaneen sinitti dhufee ati baammoo nama taateeti siin jiru. Hanuma kee irratti lafumaa ka'anii si jibbu bakka. Hanuma kee irratti si jibbanii ati faa nama taateeti hanganda namaa teessu mana namaa teessu hanin utuu nama taatee maaf umurii kee mana namaa keessatti fixxa galii galtuu ganda namaatti galtuu jedhanii kan si arrabsan jiru. Sinqaanfachiisin hojiin sinqaanfachiisin ana nan gowwoma waan itti qaanfachaa ture dura jechuudha. Fakkeenyaaf takkaa gidduutti biyya galeen deebi'e jechuudha. Yeroo biyya galee deebi'e dura mucaa biyya keenyaa tokkotu jira jechuudha. Maal jetti dhabe waan nuti ejjennu kan immoo akkasitti hin dubbatiin galteeti naan jette. Laa anumaaf hin dubbadhu bakka. Hin dubbadhu maal nagashee. Ani akka maaliitti akkuma nama biiroo keessa taa'ee hojii mootummaa hojjetu diiyaaspooraadha biyya alaadha yeroo jedhan egaa hin beektu namoonni baay'ee akkuma nama luka walirra kaawwatee kana hojjechaa turetti barreessaa waan tokko gochaa ture itti fakkaata. Garuu hojii nama qaanfachiisu. Shintibeetii kun nama qaanfachiisu. Nan gooyyoma malee maaltu na qaanfachiise. Shintibeetii yeroo jennu shintibeetii jechuun asitti biyya keenyatti namaas ayyabsiisu malee shintibeetii jechuun asitti hanga mana nuyi keessa gallu olitti dhaqa. Shintibeetii jechuun nama qaanfachiisu hojiidha. Nan jiraadha jennaan nan ejjedha nan jijjiirama jennaan immoo namni tokko jechuudha. Namni tokko udaansaa isaafi danda'amna siif danda'amnaan udaan walitti qafaxxaftee amma fakkeenyaaf akka naannoo tokko jechuudha. Ani nan arga naannoo tokkotti hanni horii jechuudha walitti qafaxxafamee gogsamee akka qoraanitti gurgurama jechuudha. Osoo hannamaa ta'ee hojjedhee jiraachuuf fedhan qaba kana booddee jechuudha. Durallee ittiin qaanfadha. Mana namaa hojjechuu kootti nan qaanfadha. Ijoollee namaa kunuunsuu kootti nan qaanfadha. Bakka uffata miicuu tokko suutti illee nan qaanfadha. Geen har'a biyya keenya keessatti uffata harkaan miicuuyyuu kan dhabee rakkatetu jira. Carraa qabnu kanatti ani dhugaa dubbachuuf baay'ee tan gammada jechuudha. Isiniin beeku garuu isiniin akka kiyyatti hin beeku. Kanaaf iyyuu namoota akkana jedhanii isin arrabsan ittiin hin qaanfatiina kana booddee maal yoo baratte akkamitti mana namaa hiixa warra siin jedhani baratanii isaanillee iddoo nuti geenye kana gahuudhaaf tireenii baay'ee isaan gaafata. Akka yeroo nuti haala salphaa tokkoon biyya kana geenye miti. Yeroo nuti dhufne baay'ee keessan amma bakka paaspoortii maal gochuudha olumaa gadi yeroo muraasa guyyaa muraasa olii gadi deddeemnee ta'e jechuudha. Baay'ee nama rakkisu yeroo nuti dhufne san. Har'a garuu dhugaa dubbachuun yeroo dhufne ispeeshaal keessumaa dhufnaan daayireektumaa nama nu fudhatu sana bira aanneetee jenna. Kallattumaan har'a garuu biirootti meeqa beeloftee meeqa dheebottee paaspoortii sana baasuufillee asirra si dhaabatee jireenya tokkoffaa mataa irratti wanti hundillee mataa irra si dhaabbateeti kan ati har'a paaspoortii kee harka keetti qabachuuyyuu kan dandeessu jechuudha. Biyya kana dhuftee hojjettee jijjiiramtee galuun kee har'a ati maatii keef qaalii, biyya keef qaalii, fira keef qaalii, obbolaa keef qaaliidha. Maaf si jibbu seete? Sababa isaan si jibban gaafa ati maatii kee jijjiirtu. Warri maatii kee jaalanne, warri maatii kee jibban, warri guddina maatii kee jibban, warri guddina obboloota kee jibban hin qaanfatu, hin aaru, hin gubatu as keessatti hin gubatu. Egaa yeroo kanammoo yeroo ati maatii kee bukkee dhaabattu obboloota koo baradhaa yalla maatii koo yellaatti manatti ijaarte maatiin kee keessatti gammadan yeroo maatii keef madaabaraa bittee gammachiiftu
yaaddoo tokko malee siqiqqii tokko malee madaabaraa isaanii bitatanii facaafatan. Yeroo immoo daarallee itti bittu. Yeroo immoo ayyaanni dhufu ayyaana kanallee itti oolaa jettu. Miqqanyaan kee immoo maal jetti? Ishee achi taa'ee nutti goobsa mitiiree akkas ishuma dhabamsiisna ishuma maal goona siin jedhe. Isa yoo taates isa takkas nutti goobsaa otoo inni hin jiru ta'ee har'a gadi mataa qabatu ture. Otoo inni hin jiru ta'ee har'a isaanii gajjallaa keenyatti bulu turanii. Otoo inni hin jiru ta'eeti siinsi ababsiisuudhaaf tiriinii baay'ee godhu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf an maaliif mataa kiyya irratti argine jechuudha. Yaalii hedduu sirratti godhu. Maal nama gooteeti? Naman arrabsine, naman lolle, yoosoo kan namatti buutu, kan nama faana waa tokkollee gicciitii walitti gootu yeroo biyya jirtudha. Yeroo biyya ormaa kana jirtu jaalalli namaa sitti hodha. Jibbi sirraa bada. An biyya arabaa erga dhufee jibbi maal akka fakkaatu hin jiru. Maaliif mana ani keessa jirus jaalalatu jira. Maatiin hundumtuu jaalalumaan deemu. Anis jaalala isaanuma walumaan jaalaluma isaanii deemu. Deemsa keessa hammeenyina keessaa badaa deeme jechuudha. Dileetii hammeenyi yaada kiyya keessaa, hojii kiyya keessaa, karoora kiyya keessaa hammeenyi badaa deeme. Maalti deema? Gaarummaa namaa yaadu, guddachuu namaa yaadutti tattaafachaa deema jechuudha. Garuu miqqanyaan kee immoo si dhabamsiisuudhaaf boolla qotu asumaan qotu. Si arganii si cuqqaaluu fedhu bara. Dhugaa waaqaati. Si arganii si cuqqaaluudhaaf tattaaffii meeqa godhu. Mana xibaaraa meeqa dhaqu si dhabamsiisuuf jechuudha. Inna garuu nuti turree dura itti qaanfanna har'a itti gammadee akkamitti itti gammadu. Mana arabaa ejjechuu koo baradhees dhiisee maal ta'e hin qaanfadhu. Waan barbaade abbaan barbaade waan barbaadaa jedhu finyoof simaagoo fidee ofaa fannisu ittiin qaanfadhu ani ittiin gammada malee. Maaliif warri jechan taaneen hamilee keenya cabsan yaadan taaneen onnee keenya gadi mooraalii keenya cabsan gaafa galtee sin gargaaranii gaafa galtee bukkee keen dhaabatan gaafa galtee iddoo kufte irraa ol sin qaban fira keessa haa ta'u alagaas haa ta'u. Inni har'a maqaa jijjiiree si waamu. Inni har'a immoo jiraachuu kee iddoo mata amma jirtutti illee jiraachuu kee inaafu iddoo kufte irraa sin kaasu jechuudha. Kanaaf jennaan obboloota kiyya namoonni jechi isinitti darbatamu jechaa tokko namaaf hin kennina galatoomii bichaa jedha. Maaliif nuyi warri har'a waaqayyo nu gargaaree kanumayyuu. An tokko nyaanne an tokko dhumne itti bashannanne shaaworii keenya gallee itti uffanne hojii biyya keenyaa jenna. Wayii otoo biyya abbaa kiyya jiraadhe amma kana boqonnaa argadha ture maalumaafan biyya abbaa koorraa ba'ee akkas jenna turre. Dhugaa soobadha kun. Karaa kiyya soba. Yeroo halkan baanee hamma barii baanee fajirii kaanee hamma halkaniitti finiqqila hejjennu turre namni kana jedhuun jiru. Hagama mana arabaa kana olaabattee hojjetta. Olaabattee harta. Olaabattee tokkos. Olaabattee miicca. Waan miiccuu hin qabu. Nyaata asumaa qopheessita. Biyya keenyatoo ta'e wayyoo maalotoo biyya abbaa kootti du'eera ta'e maalotoo akkas ta'eera ta'e dafqaqee aduu toon je'iin qorra toon je'iin. Biyya kanattoo qananii akkamiitu jira. Yoo sitti qorre waan sitti ho'isu fidatta. Yoo sitti hodhe waan si qorrisiisu fidatta. Han abbaan tokko sammuu isaatiin itti cannaqame fidee si nyaachisa. Itti cannaqame fidee si obaasa. Uffata amma nuti waggaa tokkotti hagam akka bitannu itti yaada. Yoo baay'ate ayyaanni ofee baqa lama. Ayyaana lama sadiitti waggaa keessatti lama yookiin sadii uffanna. Isumayyuu immoo kan hin bitanne hin dandeenye iyyuu jira. Harki keenya tochuu taana. Maafan biyyaa bahe biyya kootti otoo na feera ta'e hin jedhina. Wanti akka biyya ormaa kanaa hin jiru. Dhugaa Yesuus ani karaa mataa kiyyaatti hin jiru jedhee yaada. Maaliif jettanii baqa akka yaada kiyyaatti hamma kana namni argatu hin jiru biyyatti. Inni biyya taa'ee sin arrabsus kanuma dhabeeti'a. Waan biraa sin ittiin fakkaate. Nutis immoo gowwoomnee
Ayya biyya ormaa way biyya ormaa. Saabunaa tokkotti fayyadamtaa, nyaataan tokko fayyadamtaa, dhugaatiin tokko fayyadamtaa, uffata nama tokko fayyadamtaa. Waan argattu guduunfitee achi ergatta. Yookiin kaawwadhu yookiin maatii keeyyuu gargaari. Kanaaf jennaan maafan biyyaa ba'ee biyya ormaatti rakkadhee maaloo ta'e Waaqayyo isa nagaa nuu laate qofa haa galatu. Isa nagaa nuu laate akka nuti biyya kana ufnuuf haala nuu mijeesse akka nuti immoo as ufnee immoo nagaa argannee hojjennu Waaqayyo haa galatoomu. Dhugaa Waaqaan isiniin jedha. Hin gowwoomina namoonni baay'ee wayyoo otoon biyya abbaa koorraa bahuu baadhee hojii na ajjeese yeroo dawwallu akkas jenna miti kun na barsoobadha. Tokko akkas hin jedhiina. Otoon acha feera ta'e hin jedhiina. Saa galatu kanuma as nageessiste jedha. Namni ungudii miti bakka alatetti hinaafu. Deemee waa arga. Ani erga biyya kana ufee waan baay'ee baradhe dhugaa Waaqaati. Amma barumsa koo baradhe barumsa tireenii godheerraa an biyya kana itti ufetti irra beekumsa argadhe dhugaa dubbachuu. Kanaaf jennaan ittiin gaabbiina biyya Arabaa deemuu keessanitti hin gaabbiina. Tokko lammaffaa immoo namoota jecha isinitti darbatanitti hin gaabbiina. Imimmaan kiyya buusee bu'aa ture. Yeroo namni waan jecha hin taane na arrabsu ga'a. Haaluma hojii kanaatti yeroo na arrabsu. Har'a garuu ittan boona. Hin argatan waan ani har'a arga'u kanan argatan. Aaranii of fottoqsanii dhiiga otoo gadi buusanii boohanii hin argatan waan ani har'a argadhe. Kanaaf jennaan ufaa fannisanii. Achumatti ufaa fannisanii yoo barbaadan malee jechaa fi gochaa namaaf hom tokko bakka hin kennina. Isa baataniif kaayyoo keessaniif jabaadhaa hojjedhaa. Isa Waaqayyo isa nagaa nuu kenne immoo galateeffadhaa. Isiniin jedha obboloota kiyya. Egaa mata dureen kiyya har'aa kana fakkaata. Namoonni baay'een akka hamilee godhattan abdii nan qaba. Kanatti aansee sagantaa kiyya goolee buutti jira. Obboleewwan kiyya like share godhaa. Obbolootan keessaniif illee share godhaa. Na bukkee dhaabadhaa jabaadhaa. Akkasumas immoo gara fuulduraatti wanta jiru isiniin qooduudhaan tireenii nan godhaa. Nagaa ta'aa lafa jirtanitti ayyaanni araarri Waaqayyo isinaa eegu rabbiin isinaa eegu fayyaa argadhaa. Milkaa'aa hojii keessanitti isiniin jedhaa isin jaaladhaa. Ciao nagaan turaa.